Fireen jahaa jechuudha. Birrii 1700. Wallaahi isii gisee haa dhumatu. Macaan isii kana fakkaataa isiniin akkana jira. Baay'ee bareeda. Waan isii biteef jedhuuf osoo hin taane iyyuu. Isa biraa ammoo Fireen kana fakkaataa feermuuzii bareedaadha. Filannoo isiitiin ofumaa filattee feermuuzii kanallee feermuuzii birrii 2600. Wallaahi isiin filatee filannoo isiitii birrii 2600 irra barraa'ee jiraayyuu. Waliin madaalu barraa'ee jira. Guddaa qaba. Akkasumas immoo biyya malee asirratti iyyuu arguu dandeettanii, durallee adda odeeffannoo illee dhagahuu dandeettanii, kanumarrayyuu asumatti osoo bitattanii irra isin salphata. Maatii keessanii ergattanii, kan maatii hin qabne illee jiraachuu danda'a. Kan maatii hin qabne illee namoota akkanatti hojjetan irratti ergattanii haala salphaa ta'een bitachuu dandeettanii. Gatiin biyya alaatii fi dura hin beeknu, amma onlaayiniin babal'ate, wanti hundiyyuu teekinooloojiin babal'ate, gatiin biyyaatii fi gatiin kun hunduu tokko miti, amma garagara ta'ee jira. Gatiin biyya alaa achitti sharafni birrii noo as deebi'ullee meeqa akka sharafamu hin beektanii, deebi'ee qaraxa illee itti qaraxxanii galchitanii, kanumarrayyuu biyyatti osoo bitattanii irra isin salphata. Akkasitti bareeda jedhee yaada. Hiqaan tokkoma garuuyyuu, hiqaan tokkoma. Achi biyya alaallee Hindii irraa seenaa, Chaayinaa irraa seenaa, Turkii irraa seenaa, biyyoota garaagaraa irraa seenaa, Itoophiyaa illee akkasuma hiqaan akkasuma garaagara jira. Amma gatii isa hiqaa ta'e waa hundumaayyuu isin beeksisa. Wallaahi mucattiin dura illee laaltee jirti. Kanarra laaltee achirratti irra laala jettee laaluu dandeetti. Asirratti illee viidiyoolee hin waraabaa fi Aashaan keessaan illee na waliin haasoftee jirti. Jaalattee jirti. Baay'ee jaalattee waan isin hin yaadne illee baay'ee biteefii jira. Fakkeenyaaf xumura irratti isin mul'isa. Maal maal akka biteef, wanta isin hin yaadne, wanta isin natti hin dhaamanne illee, birriin ka isiiti, birriin isii irraa hafee jennaaniin ofumaa yaaduma kiyyaan ka biteef illee hin jira. Amma jalqabumarraayyuu gara hiqaa binneetii fi gatii isaatitti isin seenaa. Asitti jalqaba baatiraa daabbooti. Baatiraa daabboo isa kana. Baatiraa daabboo jechaan isa kana hin beektanii. Inni kun kinoo ka Turkiiti. Baatiraa daabbooti. Isa kana kinoo isa kana kuni ka kana ta'e jechuudha. Gubbaan isaa kun karariin isaa diimaa sun Turkii miti. Isa inni sun Turkii miti. Gatiin isaallee kanaa gadi, gatii garaagarumsa guddaa qaba. Turkiin kana malee inni sun gatiin isaallee kanaa gadi garaagarumsa guddaa qaba. Sun birrii 9000, kun amma 12,000. Kinoo isa kana, inni kun 12,000. Akkuma kaawwaniin baatiraa sadi qaba. Beela jechuudha. Isa sadi qaba. Baatiraa kana sadi qaba. Wanni isaallee, baatiraan isaallee maashaallah sirrii yabbuudha. Isa sadi qaba. Kinoo. Kinoo sadi qaba. Maashaallah baay'ee bareedaadha. Isa baay'ee bareedaa ta'e. Isa baay'ee bareedaa ta'e isiin kana hin jenne, garuuyyuu isiin ufuma keetii wanta ofii naan jaalatte, waan narraa deemu, waan bareedaa naa biti naan jette, anillee akkasumatti waan bareedaa waan isii irraa deemu biteef jedhee yaada. Isiilleen argiteerti, itti gammaddeerti, illee argitee itti gammaddeerti. Maashaallah jedhaani, hiqaan ka Rabbi nagaan itti isii galchee nagaan isii haa fayyadamsiisu. Maashinni kun ግን aggaxaamii wayii ta'ee fi wallaahi carraa isiiti, carraa qabdi. Hiqaa baay'ee irraa bitee ka'ee durallee nama biraatiif illee eelee kanaa fi baatiraa daabboo kana irraa bitee jira. Hiqaa baay'ee irraa bitee jira. Mucaan sababuma saniif baatiraa kana gatii ilaalee naa kenne. Baatiraan kun namni hunduuyyuu hin beektanii. Baatiraan kun 12,000, garuu carraa isiiti 11,000 fi birrii 500n bitee, carraadha. Maashaallah mucattiin carraa qabdi. Akkasi birriin 500 as taa'iitii ga'ee dhufe. Inni biraa eelee buddeenaati. Eeleen buddeenaa kinoo kana. Eeleen buddeenaallee sadarkaa qabdi. Sadarkaa qabdi. Isinillee hin beektanii. Inni eessaan beekamaa? Kinoo jala isaati. Jalli isaa kan ol qabuun naa hin mijaa'u. Jala isaa kanaanii. Eelee kanaanillee ta'e, jala isaa kanaanillee ta'e garaagarumsa qabdi. Eeleen buddeenaallee birrii 5600 jechuudha. Eeleen buddeenaallee birrii 5600. Hiqaan kana jechuun guyyaa guyyaan dabaluu danda'a. Dhiifama manarraa taa'aati, namoonni biraa namni bitattanillee guyyaa guyyaan dabaluu danda'a. Kana fakkaataa inni biraa maashina juusiiti. Maashina juusii jecha kinoo kana, isin ka barbaaddellee ka sadii jettee hin jiraa, garuuyyuu ka sadii kun ta'ee tokkochi ka juusiiti, kun ka qimamii, kun ka bunaa akkasii jira. Ani garuuyyuu guyyoota balaan shee amma raaraacin isin qabdu maalidha? Kanaan fayyadamuudha jedhee, kanaan fayyadamu jedhee, maashinni bunaa kun waan jiraa qabuuf kana kanuma ka juusiillee godhachuu dandeetti, kanuma ka bunaallee godhachuu dandeetti, kanuma ka qimamiillee godhachuu dandeetti jedhee an ofumaa kiyyaa mircaa godheefi kana godheefi. Amma fakkeenyaaf motora juusiin kun hunoota balaansha'e kana bituun isii birrii guddaa itti fudhata. Garuuyyuu kana bitachuun birrii hangasiitti hin fudhatu. Kun xiqqishuudha waan ta'eef kan kanaa baasuu irra akkasii salphataa fi kuyyoo jalaa gubate kana jijjiirachuu dandeetti. Kuyyoo gubate kana jijjiirachuu dandeetti. Kun xaarmusiidha. Burcuqqoodha. Akka malee ulfaata. Burcuqqoodha. Akka malee ulfaata. Inni biraa ammoo kana kun burcuqqoo miti. Burcuqqoo miti, akkana jira kinoo, kun dammoo burcuqqoo miti. Haphiidha illee akkuma kaawwanii jechaadha inni kun. Kun sadaffaan ka qimamii kana. Inni kun gatiin isaallee, gatii isaa waliin isin himaa, 3,300. Gatiin isaa 3,300. Mircama kiyyaan ofumaa kana godhee fi ka sadii kanaa godhinaan jette isiidha. Garuuyyuu ka bunaa kana ka bunaa irraa hambisee bunallee hin daakaa, qimamiillee hin daakaa waan ta'eef kun kana sadaffaa godhee fi hin jira. Inni xiqqishuun takka illee hin jira, akka burcuqqoo tokko qabattu qal'oon takka illee hin jira. Isarra garuu kana filadhee fi an kana godhee fi inni 3,300. Inni biraa maashina shunkurtiiti. Maashina shunkurtii ka harkaan daakan naan biti naan jette, anillee kama harkaan daakan bitee fi inni sun kunoo kana. Kuni albeen isaa ka keessaati. Albeen isaa ka keessa galchanii itti hin daakanii. Kuni kurree kanaati. Kino kun kurree kanaati. Kuni mafaaqaan ka qayisirii, kaarotii, waa homa isaa ittiin faaqatanii. Kunillee kidaanii asiin kana qadaaddamu jechuudha. Akkana fakkaata, kun ka ittiin marfamu. Isin ka harkaa naa bitinaan jette, ka harkaa bitee fi kinoo kana fakkaata jechuudha. Isa kana bitee fi inni gatiin isaallee birrii 1,200 birrii 50 karaa akkana jechuudha kan ittiin bitee fi inni biraa feermuziidha. Feermuzii warqaammaa naa bitinaan jette, feermuzii warqaammaan kinoo kana. Akka aggaxaamii ta'e gatiin isaa kinoo asirratti iyyuu barraa'ee gurgurameera. Abboostoodhaaf inni gatiin isaa kinoo irra barraa'ee jira. Isin mul'ataa, birrii 2,600 feermuzii kanaan naa bitinaan jette, kanaan bitee fi feermuzii warqaammaan naa bitinaan jette, feermuzii warqaammaadhaan kana bitee fi maashallaa, nagaan rabbi sitti galche, kan nagaa isiif haa ta'u isin jedha. Maashallaa jedhaan isinillee. Inni biraa ka bishaan ho'isu kino kana. Isin ka isin naa bitinaan jette ka biraa tureeyyuu, isa gurraacha sibiilaa sanii kana. Maqaan isaa maalidhaayyuu? Wallaahi kaartooniin as keessa jira, maqaa isaa hin dagadhe, maqaa qaba. Isa kanatuyyuu caalaa sirriitti baay'ee garaagarumsa qaba. Kun mircaan isaa baay'ee filatamaadha. Gaafadhee, sirri gaafadhee, namallee gaafadhee, wallaahi bakka hedduu gaafadhee akkasi bitee fi jechuun namni fayyadamullee obboleeyyan kiyyallee hin jiranii, sababa saniif jecha akkasi gaafadhee mircaa isaa beekee bitee fi maashaallaa, baay'ee bareedaadha inni kun. Inni kun ammoo gatiin isaa ka birrii 1,450, isa karaa karamee ittiin bitame kanatu caalaa isarra. Isin garuuyyuu isa naan jecha turte, an filannoo kiyyaan kana godhee fi birriin garaagarumsi isaa wallaahi birrii 200 ta'e, birrii 400 ta'e garaagarumsi isaa akkasii. Isa gurraacha saniin garuuyyuu kanatu caalaa jechuudha, walitti hin dhufanii. Inni biraa kidaanii feermuzaati. Inni biraa kidaanii feermuziiti. Kidaanii feermuzii kinoo kana yoo argite kana naa biti yookaan kaan naa biti naan jette, kinoo kana, maashaallaa isin jedha. Firee afurii, sadarkaa afur qaba. Tokko, lama, sadii, afurii. Isa afurii kana gatiin isaa birrii 4,400. Maashaallaa, akkana fakkaataa isaan isiniin jedha. Inni biraa distiidha. Distii jechaan distiin kana kinoo isa abbaa torbaa jedhaniini, abbaa torbaati. Tokko, lama, sadii, afur, shanii, jaha, torba. Isin kanaa biti naan jette kami ka barreeffama boora boora wayii as biraa qaba. Barreeffama diimaa moo barreeffama boora si qaba. Akkana sarara sarara kana qaba. Kanaaf sun garagara kinoo kana an kabiteef kana garaagarumsa baay'ee qaba distii irratti. Xiratii isaattu garagaraa, xiratii isaa irratti garaagarumsa baay'ee qaba. Maashaallah, kan an kana biteefi isiilleen kama torbaa kanaa naa biti naan jette. Abbaa torbaa kana naa biti naan jette. Anillee isuma biteefi garuuyyuu garaagarumsi isaa maalidha? Distituuyyuu ulfeenni isaatuyyuu xiratii isaattu wal caala. Anillee kana biteef jedha. Gatiin isaa birrii 4650 gatiin karaa karamee bitame. Rabbi nagaan isitti haa galchu. Kana fakkaata. Inni biraa rakabotiidha. Rakabotiin meeqa? Rakabotiin lama biteefi rakabotii lamaan kana keessa isiin kana naa biti naan jette. Jalqabumaa yoo na ergitu isa kana naa biti jettee kana na ergite. Kinoo rakabotii kana naa biti jettee na ergite. Tokkotu jira. Kanaayyuu miti. Ka lakkoofsa 8 of keessaa qabu tokko isa naa biti naan jette. Kun sanii as dhufe. An ammooyyuu tokko obboleettii kiyyaa kennaa fi naa biti naan jette. Isiidha obboleettii isiiti ka isiin nadhaamte waan ta'eef sanirrallee ka irra bareedu kana waan ta'eef obboleettii isiitii kana bitee ka'eeti isiidhaa kan bitee mircaa ofiitiin akka obboleettiitti naa bitee naan jette kana biteef. Maashaallah isiin jedha. Ani isiidhaa kana bitee fi baay'ee bareedaallee baay'ee natti tolee baay'ee jaaladhe. Akka ofii keetiitti ilaali naa biti naan jette. Anillee akkasuma jaaladhe akkuma ofii kiyyaatiif bitee fi maashaallah isiin jedha baay'ee bareeda. Gatiin isaa dha. Maashaallah isiin jedha. Wallahi nagaa rabbi isii galchee itti haa fayyadamsiisu. Rakabotiin akkana fakkaata. Kuni maandajaa isaati. Maandajaan isaa kana. Kun ammooyyuu maacisaa isaati. Kan ixaana itti aarsan jechuudha. Kun masqammacaa jabanaati. Maashaallah isin jedha kana fakkaata. Kanaan garaagarumsa baay'ee qaba. Akkana jira rakabotiin kun isin kana kaan naa bitee jette kana 3000 biteefi kun 1600. Kinoo maandajaan isaa kana. Bismillah. Maandajaan isaa kana ka hixaan itti aarsanillee kana ka jabanaan irra taa'ullee kana kunillee hin bareeda kunillee baay'ee ma bareeda garuuyyuu santuuyyuu irra gatiillee garaagarumsa qaba. Kun 1600 ittiin karakkaramee bitame kun 3000 3200 jedhanii garuuyyuu 3000 hin bitame garaagarumsa akkanaa qabaa jechuudha. Inni biraa maxabashaadha. Maxabashaa ka kidaanii qabu yoo argame ka kidaanii qabu fedhaa naan jette. Anillee argeef jira ka kidaanii qabu biteefi. Kinooti maxabashaan Turkiidha. Maashaallah wallaahi kurkurreen as keessa jira. Kun ishigiin isaa irraa hin banamne ishigii isaa irraa anillee jalaa hin buqqisu. Kinoo kana fakkaata. Akkana jira jechuudha kinoo. Akkana jira. Maashaallah isiin jedha. Maxabashaa mirxii isaati. Tokkoffaa kana bitee fi inni gatiin isaa birrii 1900. Inni lammaffaa kinoo kana. Akka malee ulfaata kunillee akka malee ulfaata wallaahi mirxii wayiiti. Maashaallah isin jedha. Akkana jira. Kun birrii 1300. Inni sadaffaa kana sadarkaa sadiitiin bitee fi akka hiqaa fi keetiitti teette wallaahi hiqaa kanneen bichaa naa biteette malee waan akkana akkana naa biti naan hin jenne ka akkana akkana itti wanti isin ergite hin jiru. Uffii kiyyaa maraxee mircaa kiyyaan bitee fi kana fakkaata. Maxabashaan kunillee birrii 900 maashaallah isin jedha. Akkana jira hiqaan isii guutuun akkana jira. Inni biraa maalidha? Sufraa ofii kiyyaa waan ta'an biteef waan osoo isiin natti hin dhaamatin. Sufraa kana isiin natti hin dhaamanne. Sufraa jechuun keeshaa rakabotiiti. Dimlaayitii qaba. Dimlaayitii isaa itti sakka'ee isin mul'isa. An amma manatti naa hin mul'atu jedhee ala bahee wanti kuuwwan kan an bite kunniin muluu kan isin dhaamatte rakabotii kanallee kaan irraa kanatti haa jijjiiruuf malee rakabotii sirriidha naa biti naan jetteerti garuu kana naa biti naan hin jenne kana naa biti jette keeshaa rakabotii kana ofii kiyyaa Birriin isii irraa haftee jennaan ka dura isinitti himee ture wanta isin hin natti hin dhaamne isiniin jedhe osoo isin natti hin dhaamin keeshaa rakkabooti kana biteef. Kun warqaammaadha. Fermuziin kun warqaammaadha. Keeshaalleen keeshaa warqaammaa wayyaaf jedhee ka margaa sunillee hin jira. Ka margaa sun gatiin isaallee hin qannasa. Garuuyyuu kun gatiin isaallee guddiidha. Kanuma ta'eellee ka asirraa kinoo shubboo qabu tokko innillee hin jira. Inni sunillee gatiin isaa kanaa gadi. Garuuyyuu kun mararrayyuu mirxiidha. Diimlaayitii qaba. Kun diimlaayitii hin qabu. Diimlaayitiin asirraa ifu as keessa ifa. Isinin mul'isaa laaluu hin dandeettanii as keessa ifa. Baay'ee tokko bareechida. Rakabotiillee akkasuma bareechisa kan jirre bareechisa. Mircaa kiyyaan ofii kiyyaa osoo isiin natti hin dhaamatin biteef jechuudha kana. Birriin ka isiitii ka isiirraa hafe garuuyyuu mircaa kiyyaan bitee fi osoo birri isaallee itti kennee hin danda'a. Isiin akka obboleettiitti naan jette wallaahi ofii keetii wanta gaarii waan naan jaalattu narraa bareedu ofumaa keetii naa biti naan jette ofii kiyyaa natti tolte bakka akka malee garaa na nyaatte dhuguma dubbachuuf wallaahi akka obboleettii tiyyaatitti ilaaleen bakka ani jechuun bakka nama hin amanallee nam tokko nama. Keessa ofii sirriitti naggadi bu'e, akkasuma itti bu'aa sirri garaana nyaatte, akka obboleettii tiyyaatti ilaalee akkasuma biteef jechaadha. Birrii meeqaan bite? Birrii 1600n bite. Ka kanaa gadi illee hin jira, garuuyyuu dim light hin qabu. Rakkabooti waan dim light hin qabneef dim lightiin asirraa ifa, as keessaa ifa. Akka waan as keessaa ifuu fakkaata. Kanaafuu ibseellee isinii mul'isaa mana yoo seene. Inni biraa siinii bunaati. Siinii bunaa illee wallaahi lazim isiin natti hin dhaaban. Ufii kiyyaa bite. Diizaayiniin isiillee namatti tola. Diizaayinii isiillee baay'ee jaaladhe. Sababa diizaayinii kanaatiin siinii kana bitee fi siinii kana fireen gimmaashni isii birrii 1700 hin beektanii. Diizaayiniin isiillee baay'ee bareeda. 1700 fireen 12 3400 dhufa, garuuyyuu astaayitii naa godhee hiqaa baay'ee irraa bite waan ta'eef, mucaan dambanyaadha. Yeroo kaan illee irraa binnaa, sirrii wal beekna waan ta'eef, birrii 2000 fi 3200n na gurgure. Ifa manarraa ta'a, 3200n na gurgure, firee 12 jechuudha. Kana fakkaataa isinillee warroon akkana bitachuu barbaaddan hiqaa direct irratti lakkoofsa bilbilaa keenya isinii kenninaa, ergattanii akkana haala gaarii ta'een isinii binnee maatii keessan irratti bakka isin jirtan irra isinii geessuu dandeenya. Akkana bitadhaa isiniin jedha. Warroonni fira qabdan, warroonni maatii qabdan, maatii keessan irra ergadhaa, bitadhaati. Achi birrii baasii baastanii achi hin galchina. Hiqaan kana fakkaata. Borullee fe'uu edaa eessa fe'aa? 010 fe'aa, duwwaa 10 jechuudha. Shaashamaan nama keessa fidaa fi duwwaa 10 fidaa fi achi naa fiddanaan jette, yoo achi fidullee isinii waraaba yeroo geessuuf deemu jechuudha. Yeroo fe'ullee isinii geessu, isinii waraaba. Akkanatti maashaallaa, akkanatti qaa akkana fakkaatu biteefi jira. Isinillee yoo barbaaddan bitachuu hin dandeettanii isiniin jedha. Haala salphaa ta'een, haala bareedaa ta'een, akkanatti akka isin yaaddanii olitti isinii bitee isiniif qopheessaa, akkana bitadhaa isiniin jedha. Humni motora isaati. Akkana fakkaataa. Ashaa, Rabbi nagaanatti si galchee nagaan si haa fayyadamsiisu, kan nagaa siif haa ta'u. Xoosii si dhiisee haa dhumatu namaan jedhanii mire, si dhiisee haa dhumatu, fayyaa ta'ii jabaadhu, Rabbi fayyaa sii kennee fayyaadhaan nagaan itti si haa galchu, nama itti nyaate nama itti dhugus Rabbi si haa taasisu, akkas isinin jedha. Asumaan galatooma. Filannoon binnee fireen jahaa jechuudha. Birrii 1700 fireen jahaa jechuudha. Birrii 1700 dhiisee haa dhumatu, akkasi bitee fi maqammacaan isii kana fakkaataa, siiniin akkana jira, baay'ee bareeda. Maqammacaan isii kana fakkaataa, siiniin akkana jira, baay'ee bareeda. Feermuuziileen kana fakkaataa, feermuuzii bareedaadha. Filannoo isii kenii ofumaa filattee, feermuuzii bareedaadha. Filannoo isii birrii 2000 ofumaa filattee, feermuuzii kanallee feermuuziin kun birrii 2000 fi filatee filannoo isii birrii 2600 filatee irra barraa'ee jiraayyuu, birrii 2600 irra barraa'ee jira, irra barraa'ee jiraayyuu, akkasumatti barraa'ee.